taanu wallahi baay'ee tokko qalbiin koo na cabee dhugaa rabbii yeroo nama makiinaa keessa taa'ee akkasitti odoo ani iyyadhu iyyuu naan deemaa jiru kalaas waan magatee iyyuu ofii hin beeku jedhe meeshaadhuma isaatu maal akka fudhateef maal akka dhiise isaa waliin beeku. Wannummaan kun uummata keenya irratti inuma wallaahi akka waan aadaa wayii ta'e inuma gadi qabamna bakka geenne marattu yaa uummata Oromoo waliif iyyaame waliif iyyaa yoo waliif hin iyyine yaa aboo sheer godhaa hundi keessan sheer godhaa micaa qabanii deemanii fuudhanii yaa akhi maal yaa akhi Oromoo mataan akkam wajii goona yaa akhi wallahi deemanii yaa uummata wallaahi micaa kanaa mee lubbuma isaatiiyyuu birmadhaa yaa uummata Oromoo wallaahi laasin baay'ee tokko qalbiin koo na cabde an guyyaa gaafa miilli ni citee irra arra wallahi qalbiin koo na cabde isaa miila ofii qixxee lamaan dhabee fi arra immoo yeroo akkasitti fuudhanii bayaniin isaa baay'ee tokko nama dhiba baay'ee tokko qalbiin nama cabde yaa uummata waliif iyyaa waliif birmadha inuu saba biraatiif iyyattanii Itoophiyaadha jettaniitu ka biraatiif iyyitanii kunoo dhiiga keessanii iyyaa wallahi agmu dandeessanii. أنا والله بقيتك قلبي كونه جابدي دغا ربي أخواني والله بالله قلبي نجابدي أورمو قلبي نجابدي والله بالله ورب الكعبة يا أخي ببن يا أخي والله بالله قلبي نجابدي أنا قلب ورب الكعبة أنا أشكي تيجي لايفيس نما يوتي كادنا ما كرشني شير غوري دقيقة فدا لايفيس نما كرشني شير غوري دقيقة مراسة بيشار رتاي ميجام باي جدًا كنا موتهم ما فوتي ديم تاني بكنا جيسا سريد ألاكو ما تقص جلاكو فوالله سريد أمليكني نمامي تهوانا شما كنين عبدي جدا عبدو جدا كيم لا جاچون بيتو نوندنو اكاسيتو فيلالو قبنا نوندنو بيا سودي خنا كيس تكسريتو فيلالو قبنا كسريتو تفتم نوان ثاني اس نما غرغرت وان تايفو أما يادا بالجاتا تريتا يندا برفدا يا أخي فيديو كنا هندي كان كشير كودا أبدي جتا شوفارة تلي شير كودا namoota gurguddaa irra share godha warra siigalee imbaasii keessa jiru viidiyoo kana haa dhageeffatu namoota hunda share godha maaliif micaan kun shiratu keessa jira hin gurguratame micaan kun dhageeffadha Oromoo wallahi na'aman micaa miskiina gurguratan Oromoo gurgurate mujaa siigalee akida kuni bidun shakki takkan qabu kana Oromoon gurguratu shakki takkan qabu Oromoo yoo haa ta'u siigalee arabni sun akkanatti qallabuu hin danda'u jedhee maaliifi nama tokko siigalee jiruun nama qallabuurra du'anii kaasaa takatti kafalu wayya waan ta'eef mallaqa saniyyuu gaaf kaan birrii hagasii gaafatanii yennaan hin kafalu jedhee namichi kun danda'ee hin kafalu jedhee bar kana ammoo waliigalteedhaan micaa kana shir akkamittiin micaa kana dhaqanii maaliif dhaqanii qaban maa qabuun barbaachise mana inni bakka inni jiru sanitti mootummaa maaltu itti erge akkamittiin qabame kuni ammoo Oromoo isin haa galu kun ifa galatti micaa hin gurguratan Oromoonuu gurgurate arabni sunuu siigalee birriyyuu kafaleeyyuu shira kana xaxanii micaan kun ammoo eessa geessanii mana hidhaa keessa eenyu micaa kana tajaajila bakka isaan fidan hin beeynu kun micaan qabame deemaniin Oromoon gabbaatee iyyuu qabdan waan kana mootummaan dhaga'uu qabdan mootummaan hattaan ifi mootummaan biyya dhaga'uu qaba waan kana maaliif nafsee isaa baasuudhaaf jecha gaaf kaaniyyuu nafsee isaa irratti tarkaanfii fudhatuuf rabbumatu baase micaa kana maaliif hallutti gaaf irraa muramte jecha arabni sun siigalee ka ajjeesuuf ta'e rabbumatu siigalee gubba birraa gadi hin dhufiniif nafsi isaa rabbi baase kanaafuu Oromoon gabbaatee bakka jirtanitti iyyitanii bakka micaan kun seene eessa geessaa jirti mootummaan kun eessa fidaa jirti jettanii gaafachuu qabdan kunoo daqiiqaa takka lama booda fuudhanii deemanii makiinaa shortaa keessa argitan warri laayifii san argitanii warri arguudha baatan maan argaan ayyaa guutu laayifii isaa hordofaan ture bar ayyaa laayifii isaa hordofaan ture jiraadhaan dandeessanii bar warri oseentan abboo sagalee dhageeffadha waan oseentaniif yaada keessan baha sheer godha kooppilingi godha allaayivii kana warabbal kaaba uksum billaahi seenuuf hin dhumne maaliifi miicaa siigalee achi keessa imimmaan keessaa gajjigu mootummaan qabdee deemaa jirtu san argee Oromootti haga sagalee tiyya qabuun Oromootti iyya jedhee dhufe laayivii kana banan siigalee hundi keessan sheer godha addunyaatti namoota hundarra sheer godha waan kana gurra Oromoo keessa haabuu akka micaan kun qabamee mootummaan qabdee deemteen gurra Oromoo keessa haabuu akka Oromoon hordoftu eessa geessan maalirra geessan micaan kun maal ta'aa jira jettee akka Oromoon jala deemtuufi hundi keessa warra sooshaal miidiyaa irra jirtan ajandaa godhadha waan kana babal'isa sheer godha warri oseentan yaada keessan itti fufa ima cadhiftan ima raaftan yaa akii Oromoo mataan ishee wallaahi billaahi nama aarsitii bar
Abdi abawani online ranturre maltu tay. Online ranjiro. yaa online irran turre ramsa share sirra godhee ture beeta live mubee argitee isirra dhufe fi Samiira allee share isinirra godhe namoota nama 15 moo kamirra share godhe Sheri mucaa mootummaan qabdee arge dufe beeta sheri arge dufe ani nagarra garu live isa. yaa live isa hin cufate beeta daqiiqaa muraasa bichaa irra taa'e mucaan baay'ee irra teenne mucaa mootummatu dhaqee fuudhe beeta achi mootummaan dhattee bootaa inni jiru kana dhaqanii shorxaan kun makiinaa shorxaa keessa buusanii fuudhanii deemanii live gubbatti iyyatee kun akkana kun na fuudhanii deemanii bootaa nageessanillee hin beeku waa takkatti hin fudhanne jedhee micaan si galee yoo inni san dubbate kalaas live cufee mootummaan fuute tarteen kalaas micaa kanuma wanni jiru si galee anillee live marra dhagaye isuma kalaas baay baay jala turee dhageeffataa turee baay baay jedhe kalaas mootummaa keessa shorxaa keessa jira micaa Abdi Rabbi nu akemi mal kam na renu takkan masa galeta udi fe male warri kunille iyyuu waan faayidaan qabnu si galee akkuma jettu jechuudha abdii geetaachoo aslii minaamina mana banatanii daa'imii kee kana dhufanii beeyti arganii yoo dubbatan malee nuti dubbanne dubbatu baanne sagaleen kenna urta kan ga'u si galee warri dhageetti wallaahi Samiira hundi keessa aslii nama sa'a kan daa'imiin jira si onlaayiniin jira nama beekamtan abdii geetaachoo warri fool irra qabdan fool sheer itti godhaati mumkin dhufanii sagalee haa ta'anii wallaahi namni akka mucaa kanaa garaa na nyaatu hin jiru warabbal kaabaa sun dhugaa amma deeme jechuudha hidhaa san keessatti isaa fayyaa qabu miti namni fayyaa hin qabne jechuudha mana hidhaa san keessa hin beeta hidhaa su'uudii lafa rafanii algaan hin jiru firaashin hin jiru simmintoo rafanii inni duraa fayyaa hin qabu siigalee xiqqaate miidhaa hedduutu ragaa mucaan kun hidhaa san keessatti lubbuu isaa dhabuu danda'a. Haga dandeettanii immoo wallaahi rabbi sodaadha hundi keessan qalbii dhiisaa bakka kana kanatti qalbiin hin jiru sheer godhaati warra beekomtii qabu minaamina wayii biraan ga'aati haa dhufanii koppiliinki godhaa dhufanii ofiin dhufanii wallaahi ani hedduu garaana nyaatamu koppiliinki gataa isin koppiliinki maa oromoo mataan asila yaa akii nama arrabsaan jirru micaa miskiina lutti irraa muramtee sagalee ta'u jirra sagalee keessan kanaan siigalee kuni bar musiibatu itti bu'e micaa kana rabbiin siigalee bar waa lamaan darare obboleessa kee waa lamaan darare dhageeffadha lutti irraa muramtee ammallee deebi'ee yoo mana hidhaatti dararamu sittiin dhagahamu mataan si dalagaa jedhee baraate kaasdana jina jala teettu jedhufteetiin mataan maan dalagaa obboleessa kan keetii miti oromoo miti hay moo dirqama siigalee wajjin dhalatuu qabda mootummaan akka dhuftee fuutee deemteen argitaa jirtani mootummaan eessa geessiti sila mana hidhaa geessiti moo sila fuudhanii ajjeesanii saharatti darbamu moo nama mee yoo ajjeesanii fuudhanii saharatti dabran eenyu waa jedhame hin beeytanii ijoolleen suudii keessa jirtan hin beeytani abbaan fedhe si qaleesi ajjeesee jecha sahara yoo si darbe bar guyyaa lama bicha sirraa haasanii bar kana beeytanii mi ijoollee mee qammee saharatti darban fuudhanii ajjeesanii mata fuudhanii hin darbine nama darbuu sun bar kabaja wallaahi nama darbuu sun kabaja mootummaan sun darbiyaa jechuudha akkanatti isaa kana jechuudha isa nyaachisee isa obaasee waa hunda godhuufirra wallaahi ajjeesee jechuudha gumaa waa xiqqoo kafala sii galee maaliif suudiin taa'e so suudii ta'ee waa guddaa kafala kun abashaadha sii galee waa xiqqoo kafala inni ajjeesuu irra filatamaadha sii galee yaa akii azara deemtanii isin akkanumatti afaanumaan booyuu bichaa beetaniin booyina ashaanguliitii kijibdootan kijibanii